Dura dursoo suuraan tun suuratu takwiir je'amti. Isiin suuraa Makkaati. Aayaanni isiidhaa 29, lakkooysi isiidhaa 81. Isiin eega suuraa masadii buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbii rahmata qabuuti. Wanni maqaa Rabbiitin hin jalqabin hundi barakaa hin qabdu. Idha shamsu kuwwirat. Gaafa aduun maramtee ifni isi'ii irraa deeme. Wa idha nujuumu inkadarat. Gaafa urjiin sami'ii takkaa sami irraa lafatti gad harcaate. Wa idha aljibaalu suyyirat. Gaafa gaarotiin bakka isi'iitii deemsifamtee caccabxee akka dhukkee qilleensi deemunii taate haffallattee. Wa idha alcishaaru cuxxilat. Gaafa gaalli ulfaa kan warri gaalaa akkaan jaalatu tiisitee malee dhiifame, cinqiin jabaatuu keessa warri gaalaa waan gaala dhalaa dhiyaaterra jaalatu hin qabu. Tanaaf ija irra kaayatanii tiisan. Haa tayuu gaafa qiyaaman dhaabbatte namni isii mil'atu hin jiru. Wa idha alwuxuushu xushirat. Ammas gaafa bineensi hundi walitti qabame eega qabriidhaa baafamanii, akka bineensi sun biiluu walirraa bayee eegasanii biyyee tayuuf, sun guyyaa qiyaama'aati. Wa idha albihaaru sujjirat. Ammas gaafa baharri ibiddi itti qabsiifamee bobayee ibidda taye. Wa idha nufuusu zuwwijat. Ammas gaafa nafseen yookaa lubbuun hundi qindeeffamte qaama du'aan keessaa baatetti deeffamtee isi'ii fi qaamni isi'ii walitti dhufe. Wa idha almaw'uudatu su'ilat. Ammas gaafa maw'uudan gaafatamte, bi'ayyi dhanbin qutilat, dilii maalif ajjeefamte, maal balleessite je'aniiti namicha ajjeese laalessanii yakku'uu jecha gaafatan. Duuba wanni maw'uudan sun jettu dilii maleedhan ajjeefame jechuu. Maw'uudan, maw'uudaa jechuun dubra yookaa dhalaa xixiqqaa odoo islaamni dhufee irraan dhoowwin arabni isii jirtuu awwaaluu ture. Boolla qotanii odoo isiin laaltee gartuu, odoo isiin aabboo na ajjeeftaa na awwaaltaa jettuu abbaan qabee boollatti darbee biyyee itti deebisa. Wanni arabni dubra isaanii jiraa awwaalaniif waa lamaafi. Tokko, karaa bada'aan dhiiratti ida'amtee qaanin nu geessi'iifi, kun waan nyaachifnu hin qabnu'uufi. Duuba islaamni dhufeeti rizqiin teessanii fi ta ilmaan keessanilleen Rabbirra jirtii, tanaa jettanii ilmaan keessan hin ajjeesinaa, Rabbiin akka itti shimbirro ooyuu razaqu gartanii je'ee irraa dhoowwe. Ammas heera takkaa shari'aa dhiirti dubra fuutun godhee, kan yoo dhiirti karaa saniin dubra fuute harka dhawanii ililchaniif kan yoo heera sanirraa maqe dhaga'aan tumanii ajjeesan godhee qaanii dhalaan warra isaanitti fidu isaanirraa deebise islaamni. Akkanatti islaamni dhala'aaf bakka godhe yookaa kabajaa isi'iif jiruu ilma namaa keessatti godhe. Wa'idha suhufu nushirat, gaafa kitaabni takkaa xalayaan dalagaan namaa keessatti katabamte banamtee bal'ifamte akka namuu argutti. Wa'idha samaa'u kushitat, gaafa samiin bakka amma jirturraa fuudhamtee jirjiiramte. Wa'idha aljahiimu sucirat, gaafa ibiddi jahannam akkaan bobeeffame. Wa'idha aljannatu uzlifat, gaafa jannanni warra jannataatiif dhiyeeffame akka seenaniif jecha. Gaafni sun guyyaa qiyaama'aati. Calimat nafsun, gaafas nafseen takkaa lubbuun hundi takkaa namni hundi beeke yookaa beeyte maa axdarat, waan addunyaarraa gara aakhira'aa dhufteen mara, khayrii tayuu sharrii tayuu, namuu waan addunyaarratti dalage isii katabamte if duratti argaa, ni qara'aa, ni beekaa, ragaa hin barbaadu. Falaa uqsimu bilkhunnas, urjii karaa deemte deebitu, aljawaari tan karaa isi'ii keessa deemtu, alkunnas tan bakka seentetti dhokattuun sii kakadhe. Urjiin hoggaa deebitee baatu khunnas je'aniin, hoggaa isiin falaka yookaa karaa isi'ii keessa deemtu jawaari je'aniin, ammoo hoggaa isiin lixxee dhokatte kunnas je'aniin. Takkaa ma'naan urjii guyyaa dhokattee halkan mul'attuun sii kakadhe jechu'u. Walleyli idaa cascasa, ammas halkan dukkana isaatin dhufee gara galuun takkaa dabruun isinii kakadhe. Wasubxi idaa tanaffas, ammas ganama bariyee ifee guyyaa ta'een isinii kakadhe. Innahu, qur'aanni sirratti buufne kun, yaa ergamaa kiyya Muhammad, laqawlu rasuulin, waan ergamaan kiyya Jibriil narraa sitti fidee si qaraasise. Kariim, Jibriilin qur'aana narraa sitti fide sun gabricha Rabbii kan Rabbiin guddise. Dhii quwwa, malak Jibriilin kun kan humna jabduu qabu, kan yoo Rabbiin ajaje dachii gara galchuu dandayu. Cinda dhil arsh, Jibriil Rabbii arshii uumee qabu biratti makiin, darajaa guddoo qaba. Muxaacin samma, ammallee Jibriil kan warri sami'ii hundi dubbii isaa dhagayu, inni mataa isaaniti jechuu. Amiin, ammas Jibriil amanama'a, waan Rabbiin ambiyootatti geessi je'een akkuma Rabbiin je'eenitti itti geessa, kan waa takka irraan ir'ifne, kan ittin idaane. Namni Rabbii fi ambiyoota Rabbii jidduu takka ergamoota isaa jidduu deemu Malak Jibriili. Duuba isaatu qur'aana Rabbirraa Nabi Muhammaditti fidee barsiise. Qur'aanni waan Nabi Muhammad if biraa kaasee fidee miti. Ammas Rabbiin waan dabarsineen kakatee orma kuffaaratiin akki je'e: wamaa saahibukum bimajnuun, saahibni keessan Muhammad kan nuti isinitti ergine kan isin maraataa jettaniin waa maraata'aa miti, inni waan Rabbii achitti ibaaddan dhiisaa Rabbii dachi'ii samii uume ibaadaa isiniin jennaan arrabaaf jecha akkas jettaniin malee inni nama guutu'u kan Jibriil qur'aana barsiisu akka nuti itti erginetti. Walaqad ra'aahu bil-ufuqil mubiin, Nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatu, dhugumaan Jibriil sami'ii fi dachii jiddu'utti arge argee jira. Isaa goflaa 600 qabu suuruma Rabbiin Jibriil itti uume guddoo saniin itti mul'atee. Irra hedduu Jibriil hoggaa Nabi Muhammaditti dhufu suuraa namaatin itti dhufa, waan malaaykan waan feete fakkaatuu dandeessuf. Haa tayuu asitti suuraa itti uumameen itti mul'ate. Wamaa huwa calal ghayb, ergamaan kiyya Muhammad waan isinirraa fago'oo kan narraa isinitti odeessu keessatti bidaniin, nama doyn'umma'aan hamatamuu miti. Nama waanin an isaanitti geessi je'een garii isinitti geessee garii doyn'oomee isinirraa dhoysuu miti. Inni arja'a jechu. Qaraatin gariin wamaa huwa calal ghaybi bidaniin jetti. Ma'naan isi'ii Nabi Muhammad waan Rabbiin irratti buuse keessatti wahi irraa balleeysaadhan hin dareemamu. Wanni inni isinitti himu hundi waanuma Rabbirraa isatti dhufee, hin idaane, hin jirjiirre. Wamaa huwa biqawli shayxaanin rajiim, ammas isiniifan kakadhaa, qur'aanni kun waan shayxaanni warra raaga laaluu himuu miti. Rajiim jechuun kan hoggaa inni waan malaaykan samii keessatti dubbattu dhagayee warra raaga laaluu himu'uuf sami'itti ol dhiyaate ifaa urji'iitin darbamu jechu'u. Fa'ayna tadhhabuun, duuba yaa warra Rabbitti kafare, qur'aana kana qeebaluu diddanii eessa deemtan? Yoo karaa qajeelaa qur'aanni dhufeen diddan, karaa qajeelaa biraa eessaa argattan? Karaa isaa malee karaan biraa kan najaa nama baasu hin jiru jechu. In huwa illaa dhikrun lilcaalamiin, qur'aanni kun waan biraatii miti, gorsa nama hundaati, qajeelchaa namaati fi kan jinnille'e. Maalif jinniin akkuma ilmaan namaa kaafiraa fi mu'mina qaban, jinniinis kaafiraa fi mu'mina qabdi. Duuba qur'aanni waan insi'ii fi jinniin isaan gorfamanii isaan qajeelan. Liman shaa'a minkum an yastaqiim, haa tayuu qur'aanni nama isinirraa qajeeluu fedheef gorsa taya, nama karaa haqaa barbaadu qajeelcha, nama haqa diduu miti. وما تشاءون إلا أن يشاء الله يا رب نقجل جاء ربي خدتنا وتكلين فدي إسامليهن تاتو إني إسني فدملي وتك فدوهن دنديسني خيري تيو شري تيو رب العالمين ربين إسوا هند أومه كان خيري شرين هرك إساجرت كان نما إسوا خدأت وان إني خدأت كنوف.